Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ummata keenya ka Oromoo jaalatama, mee dubbii tana dhaggeeffadha. Gadda onnee nama cabse. Teeleenis ammaan tana sa'a takka galgala daannanni dhaabbachiite fi amaanillaahi siin jedhiin obboleessi kee. Akkasitti jabaadhaati salaataa fi waa hundaa'u masgidaalee jiru hundatti salaatul qaa'iba kana dhaaman itti naa hime dhageesse. Teeleen tun hanga horii baasanitti jabaadhuuti abbaa guddaallee itti naa dhageette salaamu alaikum du'aa sirrinnaa godhii siin jaajiin. Jira bulchaniiti ganama sa'aa 12 irraa gabbaasanii hamma sa'aatii 2 fi kanaatti ni dawwalchiisan, achi booda immoo ni ajjeesanii. Kana jechuun jara lamaan kanaaf ammas warra kaleessa ajjeesame malee. Qabattee jirta guyyaa kana harkaa goomee shanaffaadha. Bara guyyaan 21, guyyaa 21 baatii shanaffaa bara 2025 hamma isaan irraan tana fuudhamanii galgala kanan sa'aatii 1 booda gabba'uuf har'a guyyaa keessaa sa'aatii 8:30tti dhufaniiti maqaa isaanii fidanii tolfadhaa qophaa'aa jedhanii nutti himanii. Akkasitti Abdulqaadir Mahammad Siraaj jedhamuu fi Mahammad Haaji Mahammad Jundii Haaji Gadaa namni jedhamu akkasitti karaa fuula Rabbii deemuudhaaf boru ganama waammatanii jiran. Amma immoo sa'a 1 booda ni baasan, galgala sa'a 1tti ni Akkasitti fi amaanillaahi dhageesse. Yalla ummaa fi ayyoo fi dawwali dhageesse.